Inni nagaa nuuf kennu maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Maqaan koo Gannatii jedhama. Wanta dhugaa ba'u qaba. Waaqayyo wanta inni lafa kanarratti naaf raawwate qaba. Kanaaf isinitti bu'a. Jalqaba isaana dhukkubee ture fuula koo kanatu gogaama fuula kooti kanatu na ququmcee ture baay'ee. Bakka amma natti hammaatee fuulli koo kun akkuma tokko ta'ee bakka bifti koo na qayyaramee ture. Naan Waaqayyoodhaan mana yaalaas hin deemu, garuu kadhannaa iddoo biraas hin nannee kadhannaa mana kanaan naqaa achi dhaqee naannoo inni fayyadee namanee mana iddoo kana dhufe gaafa dhufee jedhu raajiin asitti namni naaf kadhatamu jettanii achi as baasanii kadhatamu jennaan achi as hin ba'e. Gaafa achi as ba'ee jedhu isaan naaf kadhatanii jennaan erga gaafa sanaatii fuulli koo amma irraa bade baqaa fuulli koo iddoo matinaa deebi'e noormaalii matee baqa. Kanaaf jedhee Waaqayyoon galateeffachuu barbaada. Si'a sadii Waaqayyoon naaf galateeffadha.